السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jirtu nagaa keessanii hordoftoota, alhamdulillah, an nagaa fayyaa kootii. Isinillee bakka jirtanitti rabbiin nagaa fayyaa isin haa taasisu. Inshaallah har'as viidiyoo nyaataa isinii qabadhee dhufeen jira. Kun manni mee akka naannoo keessanitti maal jedhama wanti kun? Kana walumaan irra keenya maal isaa akkan hojjedhullee walumaan kan ilaallu ta'a. Guddaa fi bibbicuu qabaame waluma kee hin bite. Akka naannoo keessanitti maal jedhama wanti kun? Kana jalqaba nan miiccee miicceetan kun akkuma argitan yeroo 3 4 dhiqeetiin jira. Ammas inuma inni jechuudha. Sirriitti dhiquu barbaachisa. Kun akkuma argitan irra kaa'een jira. Manni bishaan kana fixatee bilchaatutti immoo kun qoosxaa. Qoosxaadhaan hojjedha jechuudha. Ciccirree maal jennee birrii 20 laa tokkoon isaa kun. Hidhaan tokkoon isaa birrii 20. Amma akkasii jira 40 fa'i ture. 30 fa'i ture. Maashaallah. Yeroo maashaallah. Turtiin keessan na waliin haa ta'u yoo isin laayikii gootanii yaada kennitanii viidiyoon gadhumaa ilaaltanii kan inni itti fufu ta'a hojiiwwan akkasiitti. Inshaallah laayikii godhaatii na jabeessaa. Maal barbaadde immoo ammas itti irra gootanii akkuma jiru kanatti. Itti fuudhanii suuraa barbaadde irraa baastanii. Yeroo dandeenye nama gosa barbaanne maal isa qofa barbaade. Nama viidiyoon dhiyaate dhiqee jennaan cirree walitti deebina inshaallah. So egaa akkuma argitanuu qoosxaas qanaxxasee yookiin mukarraa cicciree miiccee as kaa'een jira. Isa kana immoo kun as biratti bilchaatee as biratti haala kanaan bilchaatee jira. Bishaan saphii kan gad naquu dhiisee bishaan isaanii kun xurii osoo hin taane faayidaa isaati vaayitaaminii isaati jechuudha. እና misira difinii wantoota akkana akkanaa jalqaba miiccinirra keenya gatii ta'e jennaan bishaan isaa kana yoo fayyadamnes bareedaadha. Ganna qorra fayyadamu wayya. Akkasii isa kana shunkurtii waan arge kakkattafnee kun distiis qopheeffadheen jira. Walitti deebinaa inshaallah viidiyoon akka hin dheeranneef jecha jechuudha. Maalifan bismillah. Shunkurtiin bishaan fixateera. Kan kun jalqaba zayitiitti naqu shunkurtii. Maaliif jennaan hangamni bishaan fixatu zayitiitti hedduu bilchaata gatii ta'e jennaan zayitiin yeroo dheeraa akka ibitti argatu godha. Kanaaf ara shunkurtiin bishaan mataa isaatiin bilchaatu ta'een zayitiitti naqaa jechuudha. Shunkurtiin bilchaataa jira. Asirratti kun kaameeraatti faalutiin bahee kunas wanti faqaffaqadheen jira. Shunkurtii immoo kunuunsii kanaan hin faqaffaqa. Timaantimis kana bakka kanaan hin faqaffaqe lama faaqee bakka kanaan timaatimii jechuudha. Nacci immoo sii kanaan hin faqaffaqe jechuudha. Faqaffaqa sichi kana. Shunkurtiin bilchaatee jira. Bismillah alhamdulillah. Keeshaa itti naqaara. Kaameeraa akkas godhe malee barbaachisummaa tokko xinnaadha. Nama bareedaa isaati. Barbareen amma akkuma ta'eera. Barbareen inni hin daakamiin kiiloon tokko birrii 1000. Baga midhaan hin dabalin waa hundarrayyuu alanaa akka bunaaf barbarree hin dabalee midhaan baga hin dabalin alhamdulillah. Akkasuma bishaan bicuu xabba xabbitti godhaan barbarree bilcheessaa jechuudha. Timaantimii kun naqu. Kun akkuma argitan wasti faaqeera. Naqee jechuudha. Soogidatti naqee bulleessaa jechuudha. Dhiifama godhee bulleessee walitti deebine. Maashaallah akkuma argitan haala kanaan bulleeffadheen jira. Akka waan maashiniitti yookiin dhakaatti daakame waliin fakkaatu. Wantattiin kun jechuudha birriin sii bituu hojiin sii guddaa. Karaa kana yoo barbaaddan shunkurtiitti faaqqattu yoo barbaaddan timaatimii karaa kana immoo kaarotii akkuma kana nacci shunkurtii waa baay'ee nama fayyadu jechuudha wantattiin kun. Namoonni meeshaa ajajattan garuu yeroo baay'ee yaadattanii waan kana ajajattan yeroo tokko tokko ofumaan keessa sadii buusaa mataa galaagilee naaf fadha. Akkasii kun akkuma argitan asitti bismillah kanatti yoo jabeessu asii gubatee yoo akkuma argitan qulleettiin keenya as ga'ee jira. Waa tokkotti naqne amma yoo naaf barbarree shunkurtii zayitii bas. Amma nacci shunkurtii bicuun itti naqa jechuudha. Bicuu itti naqee kee amma kuni shittaa urgaa isaatii fi barbarree maal geessuudhaaf qimamii godhan fayyadamu ani gadaadha. Achi ka'een immoo booddee alan irraa baasuun itti naqa. Soogiddaa wajjin nacci shunkurtii maaliif nacci shunkurtiin faayidaan isaa akka hin dhumanne akkasuma immoo ala bilchaataa kana wajjin amma fakkeenyaaf ala bilchaataa dhufu faayidaan inni qabu sun ni dhumata akkasuma immoo fooliin isaallee keessaa bada kanaaf dhumarratti itti naqa jechuudha. Nacci shunkurtii yeroon irraa baa'an itti naqnaa. Bismillah. Waan ani hojjechuuf deemutti naqadha jechuudha. Laayikii godhaa hordoftoota koo laayik laayik. Viidiyoo nyaata akkana isin hojjedhu barbaaddan laayikii godhaa. Viiwii maashaallah iyyitaa qaba akkamii viidiyoo biraarraa. Kanaaf akkuma sana immoo laayikii godhaan isiniin jedha inshaallah. Isiniin uumama hojjedhu uumama mana keessa hojjetannu isinii gadhiisna yaa inshaallah. Kun amma waxiin koo bilchaatutti immoo shunkurtii qosxaadhaan kattafadheen jira haala kanaanii distitti naqnee akkuma argitanuu haala as qulleessi inni gahaa. Amma waan ani hojjechuu deemuun itti naqa jechuudha. Kameraa akka tokko uumee jira kunoo bishaan isaa irraa qalamicha irraa bila baaseetan bishaan isaa boodarran itti naqaa sansila keessatti dhiise. Kameraa harka tokkoon qabeen jira bitatee jennaan itti naqnee walitti deebi'u. Namni ammallee maal jedhama kun biyya gariitti abbaa coomaa jedhama. Naannoo Jimmaatti immoo qorbii jedhama, simbirraa jedhama. Simbirraa maal jedhama? Naa waxiin isaa baay'ee tokko mi'aa. Namoonni waxii isaa inni gurguddaanis inni gurguddaanis isii diddiimtuu qofatu waxii isaa mi'aawu malee inni kun kun waxiin isaa baay'ee tokko mi'aahaa mokkoraa gaafa biyya galtan irra baay'ee maaliin beekama kun kara jimmaa keenyaatti raafuu wajjin bilcheessuu akkasuma boqqolloo danfisaa wajjin danfisuu waan akkasii jechuudha. Garuu waxiin isaa baay'ee tokko mi'aahaa jarribu yeroo galtan jechuudha. Innaa faayidaan isaas immoo akkasuma maashaallah faayidaa qaba. Akka foonii illee jechuudha kun. Nyaata madaalawaa keessa jira. Garuu wanti waxii biraa nama gabba'e maaliin hojjedha waxii tarreessa misiraan hojjedha. Hadha shiroon hojjedha iblis maaliin hojjedha yeroo jedhamu waan akkas akkasii keessa keessatti haalli godhan jechuudha. Akkasii. Akkuma argitanuu maashaallah tabaarakallah waxiin keenya bahee jira. Xumurarra gaheera kanaaf amma nacci shunkurtii yookiin qullubbii adii itti naqaa. Achi ka'ee soogidda xiqqoon itti naqaa jechuudha. Bas irraan buusa. Kana akka itti naqnee irraa buusna jechuudha. Maaliif soogiddas jalqabatti naquun gaarii miti. Nacci shunkurtiis akkasuma. Kanaaf maashaallah tabaarakallah waxiin keenya bahe jechuudha. Karaa qosxaa xabbasu. Kun akkuma argitan qosxaa haala kanaan muraaraa. Kana ammallee gana murree Kan ammoo muruuttan jira. Akka kanaanis yoo barbaadan irra kaa'ame bicha harkaan kukkutame. An garuu isa muruun barbaade. Innaas biratti immoo shunkurtii irra kaa'eetiin jira jechuudha. Bismillah. Itti naqannee halas shunkurtiin kana bichoos wayii jedhanii qaxxaamuree muree fideetti naqaa jechuudha. Nama biddaatti kana muradha. Maashaallah, qostaan keenya bilchaatee jira. Qaaraan itti naqaa amma irraa basuuf filatee jennaan. Bas, maashaallah. Kunoo kaa, maashaallah, tabaarakallah. Akkuma argitanuu nyaannu isiniin jenna. Namoonni aafiyaa jettan, Allah yaafiikum. شفتوا نبلع.